Egaan guyyaa har'aa keessatti hundeeffama mootummaa fi kakuu Dr. Abiy Ahmed taasisan seenaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti kan jalqabaa ta'uu isaati. Miidiyaaleenis gabaasaati kan isaan jiranii sadarkaa biyya keenyaatti waan akka kanaa agarreetu kan hin beekne. Kana irratti egaa biyyoonni ollaa fagootis kan dhufanii harki caalaan isaanii garuu gaafa Afrikaanumaayyuu maatii warreen jechuu dandeenyudha. Yuugaandaa irraati pirezidaantiin Yuugaandaa Yoweri Museveniin argamanii jiru. Aljeeriyaa irraati ministeera dhimma alaa Aljeeriyaa, Gaanaa irraati kan dhufan immoo Maaki Saaliin dabalatee jechaadha. Naayijeeriyaa irraati kan dhufanis jiru Muhammadu Buhaarii dabalatanii Uhuru Kenyaattaan Keeniyaa irraati akkuma kana immoo hedduu isaaniitti kan argamanii Muhammad Abdullahi Farmaajoon Somaaliyaa fi Jibuutii irraatis Osman Omar Geelenis argamaniitu kan isaan jiranii waliigalaan egaa haasaan isaanii baay'een isaa haasaa maatiidha kan inni fakkaatu Somaaliyaa fudhattee jennaan ollaa kan isheen argamtu afaan ol fakkaataa waliin haasofna wantoota hedduutti kan sheer walii goonu Keeniyaanis akkuma kana karaa Booranaatiin daangaa hedduutti kan walii qooddannu Jibuutiinis taanaan numaayyuu Osman Omar Geeleen afaan Amaariffaa dabalatee afaan hedduutiin kan isaan dubbatanii kanaafuu baay'een isaanii bagattiin isindiyaa maariffaan irreecha dabalatee kan isaan hawwanii kana wajjin walqabsiisaa haasaa bal'aate kan isaan kaayisanii Sudaan Kibbaa irraati haa kaanu Sudaan Kibbaanis maatii Itoophiyaa jechuu dandeenya asiin karaa Gaambeellaa fi biyyoota warreen kaanii wajjin daangaa waliin qooddanna kan isaan kaasanii jiran Itoophiyaa fi biyyi keenya Sudaan Kibbaan akka ormaatu osoo hin taane akka maatii tokkotti waliin ilaala kan jedhi Saalvaa Kiir Meeyardit jechaadha. Kana wajjin wal qabsiisee yeroowwan hedduutti Itoophiyaan biyya keenya wajjin wal qabsiisee dhimmoota hedduuti kan isheen nu taasisaa turte. Darbaa darbii mootota Itoophiyaa keessatti hooggantoonni hedduun nu keessa darbaniitu kan isaan jiranii. Kana wajjin wal qabsiisees dhimma Sudaan Kibbaa keessatti guyyaatti Itoophiyaan seentee nu tasgabbeessuuf hin hojjenne takkas illee hin jiru. Kanaafuu Itoophiyaan bakka deemnu hundatti biyya keenya ishee lammaffaatinumaayyuu haadha keenya jechuun kan isaan kaasanii jiranii. Kana wajjin wal qabsiisee sadarkaa guyyaa har'aa Sudaan Kibbaarra keessa kana geenyeerraa har'a jiraaneera jechuuf Itoophiyaan ituu jiraachuu baatteeti tasa kun waan hin yaadamne jechuun kan isaan kaasanii jiranii. Haasaa isaanii immoo dhaggeeffannee walitti adeemnu. We won Ethiopia, which is our mother. Itoophiyaan haati keenya hangafaa hedduu nu barbaachifti akka uummata Sudaan Kibbaa hararra geenyeef dubbachuuf deeggarsa Itoophiyaa malee tasa kan hin yaadamnedha. Kanarraatiin kan ka'e Itoophiyaan akka Sudaan Kibbaa yeroosii akka taatu tasa hin barbaannu. Nagaan ishee nagaa keenya waan ta'eef rakkooleen hundi nagaa fi mariin akka furamanii barbaanna ni deeggarrasi. We want everything to be resolved through dialogue and by peaceful means. We want Ethiopia, which is our mother. Itoophiyaan haati keenya hangafaa hedduu nu barbaachifti akka uummata keenya kan biraa kan taate Jibuutiidha. Bakka bu'aan Jibuutii kan taane pirezidaantiin biyyittii Osman Omar Geelee turan isaanis dhimmoota hedduuti kan isaanii kaasanii jiranii Itoophiyaan yeroo ammaa kanatti deemsa jijjiiramaa gara dimokiraasiitti ceemaa jiruu fi fakkeenya ta'e keessa darbaati kan isheen jirtu imala gara dimokiraasiitti biyyittiin taasisaa jirtu kun immoo obboleeyyiin keenya Itoophiyaa taanii warreen kaaniif dhimmoota hedduurratti kaasanii ilaaluu dandeenya. Fakkeenya guddaadha kan isaan jiran inumaayyuu maali kan isaan kaasanii jiran Itoophiyaan dhimmoota hedduurratti Afrikaatiif fakkeenya guddaa ta'uu isheeti kan isaan kaasanii dhimmoota gurguddoo Itoophiyaan Afrikaatiif akka ijootti kaatuu fi fakkeenya taate keessaati Pan Afrikaanizimii keessatti bara moota Haile Sillaasee isaati kaatee sana booddees biyyoota hedduu wajjin dhimmoota garaagaraa wajjin Pan Afrikaanizimii irratti keessumatti immoo dhimmoota Afrikaa leelisanii fi Itoophiyaan adda-dureetiin kan isheen taate deemaa turte. Kanarraatiin kan hafee gamtaa Afrikaa hundeessuu keessatti Itoophiyaan geemataa ishee asofteetu kan isheen jirti. League of Nations yeroo sana amma dhaabbata mootummoota gamtoomanii isaan jedhe kana Itoophiyaan sana hundeessite sagaleen Afrikaa dirree addunyaa irratti yookaan immoo waltajjii addunyaa irratti akka dhaggeeffatamuuf yeroo sanatti Itoophiyaan waan guddaate kan isheen haasoftee jirtu. Biyyi kuni Afrikaatiif baay'ee barbaachisti. Inumaayyuu gaafa Afrikaatiif warreen maatii ta'aniif qofaan osoo hin taane Afrikaa warreen kaaniitiif akka isaan bilisoomamanis yeroo sanatti geemataa ishee baatteetu kan isheen jirtu. Yeroo ammaa kanattis haala amma Itoophiyaan keessa jirtuuf ittiin deemaa jirtu Itoophiyaa qofaan osoo hin taane Afrikaanonni hedduun isaanii of danda'anii sadarkaa addunyaatti deemuu akka isaan danda'an kan isaan kaasanii jiranii. Kanaafuu Itoophiyaan ofiisheef qofaan osoo hin taane biyyoota Afrikaa warreen kaaniif illee barbaachistuudha kan isaan jedhanii jiranii. Deemsa amma Dr. Abiy Ahmed obboleessa koo jechuun kan isaan kaasaa turan ni addis. Obboleessi koo yeroo ammaa kanatti aangoon guddaa harka keerra kennameetii jira. Itoophiyaanonni waliin ta'anii sagalee isaaniitiin si filataniitu kan isaan jiranii. Fuuldura kee wanta hedduutu kan inni eegamu. Nutis akka obboleeyyan yookaan immoo akka ollaa tokkotti deemsa kee kamiyyuu keessatti Itoophiyaanotaaf si cina dhaabbachuutiif anis akka mootummaatti yookaan immoo akka pirezidaantii tokkotti uummanni Jibuutiis akka ollaa tokkotti kara barbaade hundumaanuu si cina dhaabbanna jechuun kan isaan kaasanii jiranii. Haasaa isaanii immoo gabaabsinee daawwannee walitti adeemnu. We remain certain that the Ethiopian nation is bigger
and stronger. Ammas abdii guddaa qabna. Qormaanni hedduun jiraatanis Itoophiyaan akka biyyaatti cimaa fi jabaachaatti bufti. Dhiibbaawwan alaa fi keessaa jilbeenfachiisuuf yaalanis Itoophiyaan sana keessa darbuun cimaa fi tokkummaa ijoollee isheetiinis injifachaa guddachaa fi dirree addunyaatti ifaa akka itti buftu abdii guddaa qabna. Akka biyya obboleessaatti imala gara fuulduraa kamiyyuu keessattis deeggarsa barbaachisu kamiyyuu ni taasifna. Hayyee ittaafuf no irnaqacha. Namni jalqabaa yookaan immoo dippiloomaanni jalqabaa fi hoogganaan biyya Keeniyaa kan ta'an Uhuru Keeniyaataa turani sadaffaa irratti haasaa isaanii kan taasisan isaanis Itoophiyaan haadha keenya jechuun kan isaan kaasan addis waan namatti tolu baay'een isaanii baay'een isaa akkuma silasii kaasee wal fakkaata yeroo biyyoonni addunyaa biyyoonni Afrikaa hedduu isaanii gita bittaa jala turanitti Itoophiyaa qofadha kan isheen birmadummaa ishee eegsistee osoo jala warreen gita bittaatiif harkan kenneen kan isheen deemtee turte jechaadha. Kana wajjin wal qabsiisee wantoonni sunneen hundi isaaniiyyuu keessumatti immoo biyyoonni Afrikaa hedduun isaanii bara 1961 booddee harki isaan caalaan isaanii kan birmadummaa isaanii gonfachuu jalqabanii yeroo sana hunda Itoophiyaan nuudhaan fakkeenya taatee Afrikaa kibbaa deemtee yeroo sanatti pirezidaantii yeroo sana kan turanii fi apartaayidii irratti qabsoo guddaa kan taasisaa turani Maandeellaa leenjisuuti kaasee wantoota hedduu keessatti kan isheen geeshee baachaa turte biyyoonni Afrikaa hedduun isaanii ija isaanii banatanii giitni bittaa Afrikaatiif akka hin taane warreen agarsiisanii keessatti Itoophiyaan ishee tokko jechuun kan isaan kaasanii jiranii kana qofaan osoo hin taane Itoophiyaan Afrikaanonni boquu isaanii ol kaasanii dirree addunyaa irratti akka isaan deemanii taasisteetu kan isheen jirtu inumaayyuu fakkeenya taatee biyyoonni Afrikaa hedduun isaanii ofii isaaniitiin kolonii jalaatii ba'anii biyyoonni adii hedduun isaanii isinii beekne yeroo isaan jedhan sanatti Itoophiyaan tasa biyyoorreen adii dhufanii lafa keenya irratti nu bushuu hin danda'anii Afrikaanonni hiree ofii isaaniitiin murteeffachuu danda'u jechuun kan yeroo sanatti falmite nudhaanis gita bittaa jalaatii nu baastee ofisheefis fakkeenya addunyaa taateetu kan isheen jirtu walumaa galatti Itoophiyaan Afrikaanotaaf keessumattuu immoo Afrikaatiif haadha jennee kaasuu dandeenya. Haati immoo hin jeeqamte taanaan maatiin nageenya argatu. Kanaafuu maatiin Itoophiyaa akka haadhaatti fudhate kuni tasgabbaa'uudhaaf Itoophiyaan haala kanaatiin tasgabbaa'uu qabdi. Itoophiyaan immoo tasgabbii ishee argattee dirree addunyaattis Afrikaa akkuma kanaan duraa qabdee ol baasuudhaaf nageenya ishee mirkaneeffachuu qabdi. Kanaaf immoo Keeniyaan akka biyyaatti ummanni Keeniyaa akka ollaaf maatii tokkotti gahee mataa ishee ni baatti jedhanii kaasanii jiru. Uhuru Keeniyaa ta'anii haasaa isaanis daawwannu walitti deebina. Ethiopia is the mother of African independence. Itoophiyaan haadha bilisummaa Afrikaati. Akka biyya gita bittaaf harkan kennine tokkottis biyyoonni Afrikaa bilisummaa isaanii gonfachuun hiree ofiin akka murteessanii fi fakkeenya guddaa taateetti. Kanaafuu biyyoota ardichaaf Itoophiyaan haadha keenya. Haati kuni nagaa hin taane taanaan maatiin hundi nagaa hin ta'uti. Akka obboleessaatti hojiilee hedduutu fuula kee dura jira. Wanta sii fi uummata keetiif mirkaneessuu barbaadu garuu deemsa kamiyyuu keessatti Itoophiyaa badhaadhee fi ardii tasgabbooftuu fi badhaadhu arguuf deeggarsa barbaachisaa ni taasifna. And ultimately a peaceful, stable and prosperous. Hayyee ittaafuuf no irnaqacha. Ammaas egaa kanneen haasaa taasisanii jiranii akkuma kan nutti himaati turte jechuudha. Itti fufame. Muhammad Abdullahi Formaajo turanii kan Somaaliyaa irraati haasaa taasisanii Somaaliyaanis ollaa keenya maatiidha. Afaan Somaalee waliin dubbanna aadaa hedduu waliin qabna. Kana hojii wal qabsiisaanis wantoota hedduuti kan isaanii kaasanii turanii sana dura pirezidaantiin Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaarii Senegaal irraati Maaki Saal dhimmoota hedduu irratti kan isaan kaasanii baay'een isaanii kan isaan kaasan warreen silasiin jedhe Afrikaan duraan kaaseetu yeroo Itoophiyaan Abisiiniyaa jedhamaa turte yeroo mootota duraaniiti walitti dhufeenyi isheen Afrikaa keessatti uummattee turte sun immoo birmadummaa Afrikaatiif gahee mataa ishee baatee jirtidha kan isaan jedhani. Muhammad Abdullahi Formaajonis wanti isaan kaasanii yoo jiraatee fi Itoophiyaa waliin wantoonni nuti qabnu wantoota hedduu waliin qooddannaadha kan isaan jedhani. Afaan aadaa uffannaa keenya irraati kaasee wantoota hedduu walii qooddachaati kan turre dhimmoonni gaanfa Afrikaatiif sodaa ta'anii Somaaliyaatiif sodaa ta'anii taanaanii Itoophiyaatiif sodaa ta'u sababiin isaas maatii tokkodha nuti dhimmoonni birmadummaa Itoophiyaatti dhufanii Somaaliyaatiif kanaafuu nuti wantoonni waliin qabnu hedduudha kan isaan jiranii wantoota waliin qabnu kan ammoo waliin qoddachaa yeroowwan hedduutiif turneetu kan jirru kun immoo deemee Somaaliyaa amma geesse kanaaf gahee mataasaa baatee jiraadha kan jedhani Muhammad Abdullahi Formaajoon jechaadha.
keessumatti immoo gaafni Afrikaa yeroo baay'ee interesting yookaan immoo fedhiin biyyoota Afrikaas haa ta'u biyyoota addunyaa keenyaa bakka itti wal ga'ee ta'uu isaa wajjin wal qabsiisee dhimmoota hedduutti saaxilamteetu kan isheen jirtu amma Somaaliyaa fudhattee jennaani garee shororkeessaa Alshabaabiin baay'ee miidhamaa ta'e kan isheen jirtu bara Ameerikaan harka kennite keessaa baatu humna yookaan immoo raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa yeroo ammaa kanatti Somaaliyaa numaayyuu ijaaraa jira kan jedhamu Amisoom jalatti jechaadha. Kanaafuu ga'een Itoophiyaan tasgabbii Somaaliyaa keessatti baateef ga'eensaa baay'ee guddaadha kan isaan jedhanii jiranii ga'een kun immoo jabaatee akka itti fufuuf Itoophiyaan Somaaliyaatiif ammallee deeggarsa isheen taasistuu ni taasistidha kan isaan jedhanii jiranii amma uummanni Itoophiyaa sagalee isaatiin nama naataa jedhu filateetu kan inni jiru kanaafuu mootummoonni Afrikaa keessa jiranii Itoophiyaa irraa wantoota tokko barachuu danda'udha kan isaan jedhanii Dr. Abiy Ahmed waggoottan 3 darbaniif yeroo Itoophiyaan baay'ee rakkoo keessa turte yeroo isheen rakkoo akka kanaa keessa inumaayyuu diigamuu dandeessi fi xeera geesse yeroo jedhame sanatti dhufanii haga Itoophiyaa tokkoomsuudhaaf hojjetaniitu kan isaan jiranii yeroo dhimma kana hojjetaniitti garuu uummanni Itoophiyaa fuula isaatti hin galagalchanne waliin ta'anii hojjetanii Itoophiyaan sadarkaa amma jiru kana keessa geesseetu kan isheen jirtu kanaafuu biyyoonni Afrikaa Itoophiyaa irraati waan tokko barachuu qabu mootummoonni hedduun isaanii uummata qabachuu qabu uummata wajjin wal ajjannee hojjetanii jennaan immoo milkaa'uu danda'udha kan isaan jedhanii kanaafuu rakkoon nuti gaanfa Afrikaa irratti qabdu Itoophiyaa malee furamuu waan hin dandeenyeef Itoophiyaan haala amma jirtu kanaan muummee ministeera Itoophiyaatiin hoogganamaa gaafa Afrikaa badhaadhuu taate tasgabbii qabaatee fi lammiilee isheetiif jireenya lammiilee isheetiif mijatuu taate uumuudhaaf Itoophiyaa waliin ni hojjenna deemsa Itoophiyaan deemtu hunda cina akka maatii tokkotti akka obboleessa tokkotti anis si cina dhaabbadha uummanni Somaaliyaa si cina dhaabbanna kanaafuu gara fuulduratti wajjin itti fufna jechuun Mohammad Abdullahi Formaajoon kan kaasanii haasaa isaanii mogga gabaabsinee daawwannee walitti deebina. Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral relations. Itoophiyaa fi Somaaliyaan michummaa yeroo dheeraa waliin hojjechuu fi faayidaa waliin irratti hundaa'e kan qabanidha. Biyyoonni lamaan shororkeessummaa qolachuuf michummaan hojjechuu irrayyuu walitti dhufeenya uummataa fi uummataa waliin qabaachuu isaaniitiin wantoonni hedduun mul'achaa turanii jiru. Gaafa Afrikaa tasgabbaa jireenyaaf mijataa badhaadhaa uumuuf hojiileen hedduun hojjetamaniiru ni hojjetamuus. Kanaaf Somaaliyaan deeggarsa barbaachisaa ni taasifti. Integrated and prosperous Horn of African region for the betterment of our people. Hayyeegaa irnaqaachoo keessattuu amma bulchitoonni yookaan ammoo hooggantoonni biyyaalee kanneenii hariiroon isaan Itoophiyaadhaa waliin qaban ifaan ifatti kan ibsanidha ejjannoo isaaniirra akkasuma tariitii Itoophiyaan amma rakkoo keessoo biyyattii keessa jiru kana uummanni biyyattii tokko ta'ee jennaan mootummaan akkanaan filannoodhaan sagalee uummataatiin aangootti dhufe kun ammoo hojii irraa eegamu itti gaafatama irraatii eegamu waadaa galeetoo gara hojiitti kee jira taanaan tariitii furmaatiin dhufuudhaa danda'a biyyootni kunneenis ammoo isin bira jirraa isin cinaa jirraa dhugaattiin dhugaadhumaan ollaa isinii taana waliif jirra jedhaniitoo akkanaan abdii walii laachuun kun tariitii hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota ollaa ishee waliin qabdu darbees ammoo kun fakkeenya ta'uu danda'a ollaa keetii waliin nagaa argattee jirta taanaan ollaa keetii waliin araara buufteetoo sirnaan waan hojjechuudhaa qabdu waliin hojjetta taanaan biyyoota baha fagootti ta'anii kanneen akka Ameerikaatti ta'anii biyyoota Arabaa dabalateetoo jechuudha rakkooleen dippiloomaasiidhaan amma kana tariitii keessattuu gama hidha guddicha laga Abbaayaatiin isa ta'uu dhimmoottan kanneen birootii waliin harka keessa galfachuudha barbaadanii fedhii isaaniitti ofitti butuudha kan isaan barbaadan Itoophiyaa garuu ammoo hiddaattidha kan jiru biyyoota ollaa waliin ammoo akkanaa walii galuun keenya tariitii hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota hafan waliin qabdu irratti dhiibbaa maalii uuma jettee yaaddanna? Yaaddis haasaa har'a taasifamaa ture keessaati pireezidaantiin Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaarii akkasumas immoo Gaanaa irraati Maakii Saal haasaa bal'aati kan isaan taasisanii turanii kanaan dura jechaadha kan immoo deemee amma naannoonni gaafa Afrikaa hedduunsa bakka tarsiimoo yookaan immoo isaan istiraatiijii kan jedhanii bakka buufanni hedduun irra jiru Somaaliyaa yoo deemtee naan buufata mataa ishee qabdi Eertiraa fudhattee naan buufata mataa ishee qabdi Jibuutiin Keeniyaa mataan isaanii warreen kun egaa waamalee miti kan isaanii Itoophiyaa waliinis michoomanii Itoophiyaanis isaan waliin michoomuu ishee hammam gaarii akka inni ta'e dippiloomaasii Itoophiyaan yeroo ammaa kanatti isaan waliin horatee fi waadaan isaan amma seenanii Itoophiyaan yeroo sanatti isaaniif gahee mataa ishee baatetti akka isaan gita bittaa jalaatii ba'anii amma immoo faallaa sanaan kanaaf fakkeenya tokko akkasii kaasuu barbaadeen addis yeroo darbeetti dhimma wal dhabdee Sudaanii wajjin wal qabsiisee hidha Abbayyaa wajjin wal qabsiisee dhimma naannoo Tigraay wajjin wal qabsiisee manni maree tasgabbii dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan Security Council jennu sana keessatti yeroodhaaf bakka bu'uuni Keeniyaan achi keessa turte isheen jirtu ga'ee Keeniyaan bakka sanatti haasoftee Itoophiyaan dhimma keessoo ishee dhimmi ishee nama keessa jirtu dhimma keessooti dhimmi keessoo kun immoo furamuu kan danda'u Itoophiyaa fi Itoophiyaa qofaatiin jechuun ejjennoo Keeniyaan mana maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti keessumaa
akkasumatti immoo mana mareetis gabbii keessatti geeshee naasofte kaasnee ilaaluu dandeenya jechaadha sanarraatiin kan darbe garuu sagalee walii ta'uutu sagalee walii ta'uu mataan isaallee geema taasaatti kan inni baatee jiru yeroo sanatti gaa bakka bu'anii kun turanii Keeniyaatiin jechaadha haasa isaanii taasisanii dhugummaa Keeniyaan silasii kaaseera kara booranaatiin maatii waliiti afaan tokko dubbatu achiin Swahili afaan Oromoolee kan dubbatan wal keessadha kan isaan jedhanii kanaafu naannoon gaafa Afrikaa akka silasiin jedhe sana bakka tarsiimoo fedhiin biyyoota garaagaraa jiru waan ta'eef Itoophiyaan immoo deemtee haala amma jiru kanaan Afrikaan hirkattummaa biyyoota alaa keessaatii baatee of dandeessee deemuu qabdi jechuun Itoophiyaan waan hojjechaa jirtu qabdi kanaafu deemsi dippiloomaasii amma Itoophiyaan itti deemaa jirtu biyyoota ollaa karaa aanfateen kan isheen deemaa turte biyyoota ollaa qabattee warreen kaan hin deemte nagarta duraan naannoo Sudaaniin araara isheen buuste Sudaan kibbaa silas isaan dhugaa baaniif kan isaan jedhani Eertiraa wajjin waan ture Jibuutii fi Keeniyaa fi Somaaliyaa walitti araarsite gaanfi kunni tokko ta'ee jennaan inumaayyuu Dr. Abiy waan isaan jechaa turani gaafa Afrikaa hundee Afrikaa taasisnaadha kan isaan jedhani kun immoo deemee Itoophiyaan gahee isheen baate sanaaf deemee ofiisaatiyyuu waan kaffaltii kennuufidha kan inni qabu dhamaati kan isheen jirtu gaafa Afrikaa tokko taasisuu fi Itoophiyaan akkuma jirtus taateetoo biyyootni gaafa Afrikaa kunniin ammoo tokko ta'anii jiru taanaan humna argatu dandeettiin yookaan ammoo humni dhagahamtummaa isaanii fudhatamni isaan qaban irraa akkasuma dabalaa akka deemu dhiibbaa uumuu mataan isaanii illee baay'een isaanii ilaalte taanaan dhiibbaan hedduun alaati kan inni itti uumamaa jiru Itoophiyaan immoo dhiibbaan suni Afrikaa irratti ningaadha niyokolonializimii jechuun isaanii gita bittaa kara biraatii isa haaraatii kan isaan jiran ammayyaawaatiin wanti suni Afrikaatiif hin ta'u jetti Itoophiyaan kanaafu biyyoonni gaafa Afrikaa haala akka kanaatiin Itoophiyaa waliin ta'anii hedduun isaanii gitni bittaa kana booddee hin ta'u jedhanii deemuu taanaan akka Itoophiyaa of danda'u dinagdeetiin of danda'aniin boo dhiibbaa dhufuu danda'ullee tokkummaatiin ofirraa qolachuu danda'u waan ta'eef waadaan amma Itoophiyaatiif biyyoota ollaatiin galame kuni Itoophiyaatiif inumaayyuu injifannoo dippiloomaasiiti kanas mana maree tasgabbii keessatti Keeniyaatiin mul'atee jira kana booddee warreen jiran immoo bu'aasaas waliin teenya kan ilaallu ta'a oolmaanii har'aa kana fakkaatu ture akkanaan Itoophiyaan dursuun mataan ishee egaa carroomuudha jechuudha guddaa galatoomii naqash. Galatoomati.